gara xumuraatti finnee xumuruun duratti mudannoo garaagaraa akka qabdu dhagaan ture. Keessattuu tajaajilaaf yoo deddeemtu balaa konkolaataarraas waaqayyo akkasii oolchee kan biraas hin jiraata. Mee tokkoof lamasaa mee muraasasaa atoonuu kaastee almost waaqayyoof ulfinataa dhalootaaf immoo amantii ijaara jedhee waan amanuufi mudannoo jireenya kee keessattis mudatan tajaajila irrattis hojii barumsaafis yoo deddeebitu tajaajilaaf yoo deddeebitu mudannoo si mudatan keessaa tokko lama atoonuu jettee natti tola. Haa ta'u gaa mudannoo nama kofalchiisu tokkoo fi mudannoo nama dhuga ba'umsa gaarii amantii isiniif ta'u tokkoon isinitti hima. Inni tokko yeroo darbee biilaan deeman ture biyya biilaa jedhamu Wallagga lixaa ijoolleen biilaa tarii beekuu danda'u. Makiinaa keessa dhuma makiinaarran ta'a dudduubaanii. Ana dudduuba namni hin jiru jechuudha. Qommaa masuma dudduubaarran ta'a. Geedoo dabarree jaajjii seenuudhaaf nuyi ma jennu waaqarraa darbatame ta'ee laga keessaa darbatame ta'ee saawwan horii bushaayee qofaa jira ala keessa eessaa akka inni darbatame kan hin beekne dhagaan aboottee koo kanarra caalu tokko dhagaama guddaan darbatamee dhufee mastaayitii makiinaa caccabsee wambariin itti hirkadhee taa'u teessuman itti hirkadhee taa'u iddoo mataan koo itti hirkatee taa'u dudduuba dha'ee lafa bu'e. Yaarigaa utuu teessuma sana hin rukunne ta'eetu mataa koo rukutee dudduubaanii meedulaa obolongaa taachumatti hin gatee sokkachuudha. Naa waaqayyoo na oolchee suura isaallee egaa ammayyuu baadheen jira sitti agarsiisuu nan danda'ama jedhanii. Kanarraa waaqayyoo na oolchee eetuun kana galateeffachaa deemeen biilaa ga'ee ijoollota baay'ee biilaan namoota ciccimoo hedduu qabdi gaa. Ammas akkuma kana dhaloota baay'eetu ka'aa jira gara boojjii sana. Sitti tola. Baay'ee dhaloota ajaa'ibaatu dibamee ka'aa jira. Faarfattoonni lallabdoonni wangeelaa. Si ajaa'iba. Waa'ee isaaniif waaqayyoon galateeffata. Namoota 3 4 akkas taanee otoo adeemaa jirruuti. Eessaa akka inni dhufe sun beeku lo'aama dhufe boofatu. Gidduu anatu deemaa ture warri kaan bitaa mirgaa kootiin deemu. Biqoo bofa naan jedhan. Bofichiin dhufee innis abboomamee dhufee miila koo jala galee anis miila koo nan dhiite ajjeese bofa. Isa karaatti mataa koo dha'uuf turetu karaatti mataa koo dha'uu dhufee naanan ani immoo gibbii waldaa keessatti mataa isaa dha'e. Waaqayyoof galannaa ta'u waaqayyoo baga si gargaare. Kanadhaa dhiyooma kana immoo waldaa tokkoon deeme. Naani akkami meeshaa qabdu amma gaa sagaleedhaan an tajaajilu dhufa waan ta'eef sagaleen koon dhagahamu taanaanii dhufuun koos dhufiin hafuun koos wal qixadha. Meeshaan hin jiru sagaleen hin jiru taanaanii. Ana nama foonii haa turu waaqayyooyyuu waan ijaan mul'atu kana sagaleedhaan fide. Anis sagalee maaliinis hin tajaajilu dhufa. Waaqayyo sagaleetti erga ammas dhimma ba'e anaan sagaleen ammamnaa gargaaru waa'ee sagalee ibseef. Woomaa yaadda innaan jira. Akka naannoo keenyaatti bakka waldaan kun beekamaadha jira. Gaafan dhaqu egaa afaan kiiboordiidhaan anaasaa oktaavii tokko jechuun kii 7dha. Oktaavii tokko qofaatu fayyaadha. Kiiboordiin hin jiru bakka almost hin jiru. Maali waaqayyoon jedha waan ittiin faarfadhu dhabee sabni yotuu saba muraasa ta'e sagalee kennuun tajaajila akkuma santu. Baay'ee uummanni garmalee ba'eera uummanni baay'eedha. Saawundi siistemiin moontaarboon hin jiru. Innaa jaarsaananii maali abbaa maali yoo saba kanaaf meeshaa bittanii fooqii immoo jaaraaroo akka dhagaa kana walirra tuttuulanii mana bareedaa tokko kan abbaa mana kana immoo meeshaa adduusaa mana kana namni boor keessaa godaana meeshaa kana garuu yoo bittan ittiin saba kana tajaajiltu ittiin sagalee waaqayyoo lallabamaa dhimma lubbuuti. Mana kana akkoo waa'ee amantii nama keessa jiraannaan ala taa'ee waaqeffachuu danda'a namni. Meeshaan garuu uummanni kun garmalee bal'aa waan ta'eef dhageessisuu qaba. Kanaaf meeshaa dursuu qabaan jedhe. Amma ani immoo Addis Ababaatii dhufeetu meeshaa kanaan iyyuu ammatu qoonqoon koo miidhamee ammas inni dawwaltanii akkam taate jettanii illee na gaafattu jedheen jaarsa kanaa sobsiisa. Ilaamii faarfatanaan jedhan. Dubbii ati jettu kanaan amma. Sangoota wajjin iyyaan oolanaan jedhan. Sangoota wajjin bakka guyyaa guutuu iyyaan oolanaan jedhan. Maal hattaasa'u fedheenii gaani. Garuu sagaleen koo waa ta'ee hin beeku naan jedhan. Abbaan jedheen. Inni namatti iyyaniif inni sangaatti iyyan garaagara.
obboleessa koo sangaa koo oofaa innaan si dhagaa. Namni bara kana ganaa motora isaa ho'istee nagaa gaafattee suuta jettee erga kadhatee ji'a 5 ji'a 6 isa ga'ee dhufee si jala ta'a. Isayyuu yoo siin faarfattu ta'e dibanni irra hin jiru siin jedha. Maqaa si kenna. Ati kaffitaa fuuraa kan biraa keessa galtee dhufta. Inni erga jilbeeffatee ji'a 6 faarfannaan dura fe boo'edha waldaa keessa taa'e. Inni namatti iyyaniif inni sangaatti iyyan garaagara. Waaqayyoof galannata. Kolfa qabachuun danda'e. Waaqayyoof galannata baga Waaqayyoo si gargaare.